Naannoon tun Samaaniyaan di asfaaltii isin argitan kana irra jechuudha. Karaa asfaaltii kanarra iddoon manxasaa kun kaaree 250 gatiin miliyoona 3,500 jedhan jechuudha. Akkuma arguu irra jirtan kana keessi isaa ammaan tanaaf warri hin jiruyyuu lafti asfaaltii kana irra asfaaltii 01 dhaa walitti aanu kana walitti qajeelu kana irra jira. Farneecherii Muhammadii kana irra fuuldura isaa irra jira jechuudha. Kanaafi akkuma argitan kana irratti iddoon iddoo dalagaadha ta'uu bootaan sirriitti mijataadha. Haalli isiidha sirriitti barbaachisaadha. Warri dalagachuu barbaadan dalagaa akka barbaadanitti irra seenuu dandeettan. Fooqillee kaasuu danda'an jechuudha. Akka argitan kana jirti asirra jabaadha. Iddoon mana maxxansaa hojii maalii ka jedhu kana irra jira jechuudha. Ufafoon kunneen amma warra maxxansaati. Hojii beeksisaa garaagaraa warra maxxansu jechuudha. Asirra jirti. Kun akka argitan kanarra loon guddaan jiraate taanaan hojiin ka ajaa'ibaati jechuudha. Barbaachisummaan isaa guddaan horiin guddaan jiraachuudha. Asfaaltiin ka argitan kanarra jirra. Asiin akkana miliyoonii 3,500 gatii dhumaati jedhan. Dhiyaadha.